Harka fuunee hordoftoota keenya kun TV Qubeeti. TV'n Qubee sagantaalee dhimmoota waloo ta'an irratti haala akkanaatiin uummata kallattiidhaan ilaallatu wajjiniin marii ni gaggeessina. Guyyaa har'aas qaamolee kallattiidhaan ilaallatan fi ajandaa yeroon barbaadu irratti xiyyeeffannee sagantaa qopheeffannee jirra. Sagantaan keenya har'a kan irratti xiyyeeffatu dhimma nagaa irratti. Nagaan dhimma yerootii miti, yoomuu nagaan jiraachuu qaba. Nagaan kun immoo irra caalaa dhimma dargaggeessaatis jedhamee yaadama. Bakka nagaan jirutti bahanii galuun jira. Bakka nagaan jirutti qotanii galfachuun jira. Bakka nagaan jirutti daldalatanii buufachuun jira. Nagaan waa mara. Akkuma silesnii kaasee kallattiidhaan dargaggoota irratti xiyyeeffannee marii taasisnu guyyaa har'aa kan jalqabnu ta'a. Maarree nagaa fi dargaggeessi walitti dhufeenyi isaa guddaadha. Erga jedhamee dargaggeessi immoo maal jedha? Nagaan anaaf maali jedha? Nagaa fi dargaggeessi walitti dhufeenyi inni qabu maayinni? Nagaa eeggachuudhaaf dargaggeessi maal gochuu qaba? Maalis gochaa jira waan jedhu hirmaattota wajjiniin kan ilaallu ta'a. Hirmaattonni keenyas kabajaan waamicha keenya kabajanis waan nu argamtaniif anaa dhufu siniin jecha sagantaa keenya kan jalqabnu ta'a. Kabajamoota hirmaattota sagantaa keenyaa irraa qaama hawaasaa bal'aa dargaggeessa bakka buunees jirra. Dargaggeessi kun nagaa wajjin walitti dhufeenyi inni qabu maali waan jedhu irratti yaada dhuunfaa fi yaada akka walii galaa jirus nu kaastu. Marii keenya haala ganaatiin kan itti deemnu ta'a. Jalqaba irratti mee nagaan maali waan jedhurraa gara keessanitti deebisnee nagaa irratti hiikaan nagaa maali? Keessattuu dargaggeessa wajjin walitti finnee nagaa akkamitti hiikanna waan jedhu irratti yaada gara keessanitti deebisna. Amanuur Alii jedhama. Waajjira paartii badhaadhinaa giddu galeessaa Oromiyaatti itti gaafatamaa siyaasa liigii dargaggootaati. Jalqaba irratti gara mata duree keetti osoo hin seeniin ani TV'n Qubee bifa kanaan waan murteessaa ta'e kan jireenya ilma namaatiif barbaachisaa ta'e hundi keenyaa yoo hin jiraatin jiraachuu kan hin dandeenye kanarratti qaama kutaa hawaasaa keessaa murteessaa ta'ee fi waa hunda baatee deemuu danda'u kana bifa kanaan sagantaa kana fakkaatu irratti qopheessitanii irratti nu affeeruu keessaniif galatoomaa isin jechuu barbaada. Nageenya faana wal qabatee nageenya akkuma isinis asii kaastan wantoota bu'uura jireenya ilma namaatiif barbaachisan keessaa isa tokkodha. Kanaaf nageenyi bu'uura waa hundaatis jechuudha. Nageenyi yoo hin jiraatin hiyyummaa keenyanis jiraachuu hin dandeenyu. Yoo nageenyi jiraate immoo hiyyummaa keenyanis waan qabnu faanas hojjannee jiraachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf bakka nageenyi hin jirretti waan silaa yaadamu fedhii guutamuudhaaf deemamu kamiyyuu guutachuu kan hin dandeenye waan ta'eef kanaaf nageenyi jiruuf jireenya ilma namaa keessatti wantoota barbaachisan keessaa isa guddaadha waan ta'eedha jechuudha. Kanaaf dabalataan akka dargaggeessatti gara dargaggeessa finnee gaafa laallu bu'urri nageenyaa yookiin ka'umsi rakkoo nageenyaa dargaggeessa irraan ka'u. Haa ta'u garuu rakkoo nageenyaa uumamu keessatti caalmatti kan miidhamu dargaggeessa jechuudha. Garasiis qaamni rakkoo nageenyaa uumuudhaaf deemu qaamni itti fayyadamu qaama kutaa dargaggeessaa kana umriin dargaggummaa kun waa hunda keessatti qooda fudhata waan ta'eef qaamni itti fayyadamu dargaggeessa rakkoo kana dhaabsisuudhaaf yookiin tasgabbeessuudhaaf qaamni deemus caalmatti kan itti fayyadamu dargaggeessa waan ta'eef kallattii kamiinuu nageenya keessatti tasgabbeessuu keessattis nageenya booressuu keessattis dargaggeessi iddoo olaanaa qaba waan ta'eef gaafa nageenyi boora'us caalmatti kan miidhamu dargaggeessa waan ta'eef nageenya eegsisuu keessatti kutaa iddoo olaanaa kutaa hawaasaa keessaa qaama iddoo olaanaa qabatu jedhee yaada jechuudha. Galatooma. Yaaduma amma ka'ee fi hiikauma nagaa jedhu irratti dabalataan namni yaada akka nuu kennu gara keessanitti deebisna. Okay. Galatooma bilisummaan jedhama. Qophii akkasii qopheessuu keessaniifis galatoomaa jechuurraan jalqabaa. Ittaan sudhaan nageenya jechuun
bu'uura waan hundaati. Nagaa jechuun dhalli namaa yoo nagaa hin taane yookaan yoo nagaa iyyaan biyyi yoo nagaa hin taane naannoo yoo nagaa hin taane ollaan illee yoo nagaa hin taane jiraachuuf baay'ee rakkisaadha jechuudha. Nageenyi bu'uura waan hundaati yoo jennu dinagdee guddisuudhaaf nageenyi baay'ee murteessaadha. Hariiroo hawaasaa cimaamuudhaaf nageenyi baay'ee murteessaadha. Biyya ijaaruudhaaf nageenyi baay'ee murteessaadha. Sanarra darbee gara dhuunfaatti yoo finne namni tokko jireenya dhuunfaa isaatii sirriitti tasgabbaa'ee jiraachuudhaaf yaaddoo malee jiraachuudhaaf nageenyi baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf nageenyi bu'uura waan hundaati kan jedhamee fi sababa malee miti jechuudha. Bakka nagaan hin jirretti homtuu jiraachuu hin danda'u. Bakka nagaan hin jirretti namni wajjin haasa'uuf hin rakkata. Murnumti ammas jiru kun nagaan otoo hin jiru ta'e waliin haasa'uun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf nageenyi bu'uura waan hundaati, bu'uura hawaasummaati, bu'uura siyaasaati, siyaasa nageenya jechuudha. Bu'uura dinagdeetis. Kanaaf kutaaleen hawaasaa inni hin tuqne hin jiru nageenyi bu'uura waan hundaati. Gabaabumatti hiika nageenyaa kennuudhaaf jechuudha. Galatooma dargaggoo Bilisummaa. Tole ulfaadhaa Leeniin Quuxoo naan jedhani yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa irraa dhufe. Nagaa yookiin nageenya waan jennu kana jechumti nagaa jedhu kun maalirraa dhufee jedhanii namoonni gara afaaniitiin ruutii jecha kanaa yookiin hundee jecha kanaa gaafa kaa'an jecha lamarraa walitti dhufee jedhu karaa afaan Oromootti yoo finne na ka jedhuu fi ga'a ka jedhu nagaya yookiin naga'a ka jedhurraa dhufee. Nagaa jechuun namni tokko yookiin gartuun tokko waan isa barbaachisu hamma isa barbaachisu fudhate nagaa amma midhaan gaafa nyaatan nyaata gaafa nyaatan quufe namni haga isa barbaachisu kaawwatee nyaatee kun nagaa jedha. Nagaan kanarraa dhufee jedhanii kanneen kaasu jiru. Yoo nagaan jiraate nageenni jira. Yoo namni haga isa barbaachisu qofa fudhatee kaan dhiise nageenyi jira nagaan jira jennee kaasuu dandeenya. Kanaaf warra nagaa homa nyaatetu wal gaha yookiin homa qabutu wal gaha jedhee illee ka Oromoon mammaakuuf kanaaf natti fakkaata. Kanaaf heera uumamaa kanarratti namuu qaamni kamiyyuu uumamni kamiyyuu haga isa gahu fudhatee yoo dhiise nageenyi jira nagaan jira jenna. Gara yaadrimeetti akka konseptiitti yoo laalle ammoo aadaa Oromoo keessatti nagaa wanni jennu kun jecha muraasaan waan himnee bira tarruu miti. Jaarroleen Oromoo nagaa jechuun waan haga ardiif samii kanaa bal'atu jedhanii kaasu. Nagaan waa heddu namni ufuma isaatiiyyuu uf wajjiin nagaa ta'utu irra jiraata nageenni jiraachuudhaaf. Ani ufii kiyya wajjiin nagaa yoo qabaadhe aniif uumaan kiyya nagaa yoo qabaadhe aniif uumamni biraa ilmoo namaa dabalatee nagaa yoo qabaadhe nageenni jiraa jenna. Kanaaf ufirraa jalqabaa namni tokko matuma isaatittuu nagaa dhabuu danda'a jechuudha. Kanaaf nagahaaf Oromoon akka sabaatti bakka guddaa kenna. Dur aadaa keessatti namni gaafa walitti dhufu nagaa wal gaafatu malee wal biran darbu. Abbaa fedhe taanaan nama taanaa walitti dhufnaan otoo nagaan gaafatiin akkam bulte akkam oolte otoon jedhin yoo bira lufe yoo bira darbe jaarsatti mata dhaqee nagaa waaqaa na dhoowwate hamma fedhe yoo gadoo ta'an hamma fedhe yoo wal lolan waan inni nagaa waaqaa na dhoowwateef naa gaafadha jedheeti ka jaarsootatti matee akka aadaatti adabamu jechuudha. Hammam nagahaaf akka bakka kennan aadaa keessatti gama aadaatiin laaluu dandeenya. Egaa nagaaf dargaggoota wanni jedhu kun dargaggeessa umriin jennu kun akka aadaatti sirni gadaa kun umriidhaan qoqqoodee kaaha aadaa Oromoo keessatti umrii ilmoo namaa kana gaafa dhalatee kaasee aga waggaa 8 dabballee jedhaanii achi gaammee xixiqqaa gaammee gugurdaa kuusa jedhee raabaadorii sadarkaa biyya bulchuutti ammoo gadaa jedhee waama. Amma
dargaggeessa wanni jennu kun sadarkaalee lamaan dura yookiin dabballee fi gaammee xixiqqaan booda ka jiru. Kana jechuun waggaa 16 booda aga waggaa 37 haga sadarkaa gadaatti seenutti ta'uu danda'a. Garuu dargaggeessa aktiivii ka jennuun sadarkaa kuusaa ka jennu waggaa 24 haga 32 jidduu san ka jiru. Umrii akka bineensaa jedha Oromoon. Dargaggeessa jechuun ka waan barbaade gochuu danda'u, ka gara humnaanis ka qaamaa qalbiin isaa baay'ee cimaa ta'e aktiivii ta'e yoo hin qabamin yoo sirnaan hin qabamin wanni jedhu jedhee lafa kaaha gadaani. Kanaaf sirna lafa kaahee fi sadarkaa kuusaa sanitti amma sadarkaa ittisa biyyaa yookiin biyya eegani sadarkaan kuusaa kuni haga sadarkaa gadaa gahanitti. Kanaaf sirna gadaa kanaan umrii kanaan qabee waan boru namni bahu waan boru namni tahu umriidhaan qoqqoodee itti kennee laakkaa'ee irraa fuudha gama aadaatiin yoo laalle. Kanaaf dargaggeessa jechuun abdii biyyaati akkuma duratti jedhame. Biyyi kakuftuunis kakaatuunis ummanni tokko hedannoon ummata tokko boruun ummata tokko ka murtaahuun dargaggeessa kana akkuma duratti ka'e dargaggeessa kana waan ta'uufis yoo itti fayyadaman waan hin taaneefis yoo itti fayyadaman akkasuma ittiin badii geessisuufis badhaadhina fiduufis yookiin milkaa'ina fiduufis kanatu murteessaadha jechuudha. Kanaaf akkuma sirni gadaa nama gaafa dhalatee kaasee haga gaafa inni du'uutti sirna kaaheef sirna lafa kaahanii fi dargaggeessa kana yoo hin qabin sirna lafa kaahanii fi sirni isaa ta'u akka isaa ta'utti yoo sirnaan hin qabin akka isaa ta'utti yoo sirni hin qophaa'iniif rakkoo tahaa jechuudha. Biyyaafis ummataafis rakkoo ta'a. Kanaaf dargaggeessi nagaa keessatti, dargaggeessi misooma keessatti, dargaggeessi jiruuf jireenya ummata tokkoo akka biyyaattuu miti akka ummata tokkootti ummati dargaggeessi jalaa badaa deeme, sirna dhabaa deeme. Boruun ummata sanii yaachisaa tahaa jechuudha. Boruun ummata sanii yaaddeessaa tahaa jechuudha. Kanaaf akkuma gadaan sirnaan dargaggeessa qabee gahee itti kennu san akkasitti kaahuun barbaachisaadha. Egaa akkuman jedhe dargaggeessi umrii waa hundumaan ho'aa ta'e waan ta'eef yoo sirnaan hin qabin rakkoo tahaa jechuudha. Saaxilamaadha. Karuma hundattuu saaxilamaadha. Karaa kamiinuu saaxilamaadha. Yoo caaseeffamneef sirni saaxilamummaa kana karaa sirrii irratti qabu hin jiraatin rakkisaa tahaa jechuudha. Kun garamitti nu geessaa? Sirni barnootaa keenya maal fakkaataa? Dargaggeessi hedduun yuunivarsiitoota adda addaa irraa eebbifamee bahaa. Entrepreneurship yookiin hojii uumuun aadaan hojii uumuu kun maal fakkaataa? Kanaa wal qabataa jechuudha. Akkaataan har'a dargaggeessa keenyatti argaa jirru. Maaliif achi dhaqa? Maaliif kana ta'a? Dargaggeessi maaltu kana fide ka jedhu irratti hedduu xiyyeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Ulfaadha. Dargaggeessi keenya immoo hammam nagaa keessatti hirmaataa jira? Nagaa amma qabnu irratti hammam nagaa keessatti hirmaataa jira waan jedhu immoo sagaleen dubartootaa dhaga'amaan jiru. Dubartootatti kenninume. Hayaat Tubbaa jedhama. Seektaruma dhuunfaarraa dhufe. Dargaggoonni nageenya hagam akkamitti baataa jiranii wanti jettee fi dargaggoonni biyya keenyaa yeroo tokko
hookarraan biyya kana keessatti ni uumamaa gama nageenyaan gama tokko tokkoon ni beekama. Dargaggoonni biyya keenyaa dhugaa dubbachuuf baay'ee ni bahatu jedhee amanaan. Fakkeenyaaf yeroo nageenyi rakkoon nageenyaa jiraatu halkan naannoo isaanii eegaa kan bulan dargaggoota. Yeroo hookarraan garaagaraa uumamu bakka tokko tokkotti hanga qaamni nageenyaa tokko tokko dhufu dargaggoonni keenya hedduu hirmaannaa akkasii ni qabu nageenya naannoo isaanii eegsisuu irratti. Garuu immoo haga barbaadamu san bahataniiru jedheen amanu. Kuni maaliif jennee yoo laallu haalatu mijaawaa miti. Dargaggoo kanaaf haalli mijaawaa tokkoyyuu mijaateeraaf jedheen amanu. Nama kamuu caalaa rakkoo nageenyaa irrattis kan miidhamu dargaggoodha. Rakkoo siyaasa garaagaraattis kan miidhamu dargaggoodha. Kan saaxilamus dargaggoodha. Nageenya keessatti dargaggoon kun yoo hirmaate biyyillee nagaa ni qabdi jedhee amana. Akka biyya keenyaattis yoo dhuftani dargaggootu baay'ata. Namoota umrii 16-32 jiran uummata kanatu baay'ata. Dargaggoo kana nageenyaa fi haalli mijaawaa ta'ee fi osoo haalli mijaawaa jiraate nageenya haga barbaadamu fiduu ni danda'an jedhee amanaan. Akkamitti dargaggoota kana haalli mijaawaa uumamuu danda'a kan jedhu dargaggoon kamuu eenyu caalaa nageenya ni fedha jedhee amana. Maaliif dargaggoon baratuu hojjechuu barbaada. Namoota ga'eessota caalaa jijjiiramuu umrii sadarkaa jijjiiramuu irra waan ta'eef nama kamuu caalaa nageenya ofii ni barbaada jedhee amana. Osoo haalli mijaawaa jiraate ammallee haalli mijaawaa osoo hin jiraatiin dargaggooti jirti jedhee amanaan biyyi tunu. Halkan guyyaa hojii isaanii oolanii halkan qe'ee isaanii eegaa kan bulan dargaggoota hedduu jira. Kun biyya hunda keessatti waan beekamu. Osoo haalli mijaawaa kanaa olii mijatee fi dargaggoon kun nageenya biyya keenyaa kana eegsisuu irratti gahee guddaa taphata jedhee amana. Mee dargaggoota hirmaataa jiran jennu karaa nagaa ofii qe'ee keessatti eegsisuu irra dabree dirqama isaa kallattii barbaadamuun bahachuu keessatti maaltu mul'ata? Asii amma yaanni hirmaataa jiru haalli mijataan hin jiru wanti jedhu jira. Garuu immoo gara biraatiin hawaasa keessaa yeroo dhageenyu dargaggeessi nagaa kana keessatti hirmaannaan inni taasisaa jiru bal'aa miti wanti jedhamus jira jechuudha. Kanaan wal qabatee mee yaada dabalataa namni nuu kennu jiraate gara keessanitti adeemsu. Guddaa galatooma. Ani barataadhasi dargaggeessasi. Jalqaba hiika nagaa muraasa yoon jedhe gaariidha. Akka ofii kiyyaa hiikuu fi akkaataan ofii kiyyaa beekutti nagaan miira araaraati. Miira araaraa fi waliigalteeti. State of mindidha. Nagaa fi araaraa fi waliigalteen kun immoo qaama biraa faana osoo hin taane ofirraa ka'a. Namni yaada ofii isaatii faana jalqaba walii galuu qaba, jalqaba walii araaramuu danda'uu qaba. Ofii isaa faana nagaa ta'uu qaba jechaadha. Akkaataa addunyaa kana itti hubatu, akkaataa naannoo isaa itti hubatu, even akkaataa itti maatii keessaa bahee hubatu kun araaraadha. Araarri kun immoo nagaadha. Kana jechuun qaama biraa faana nagaa ta'uufuu ofii isaa faana jalqaba nagaa ta'uu qaba jechaadha. Yeroo baay'ee egaa namni gaafa ofii isaa faana walii galuu dadhabu akkaataa addunyaa kana itti hubatu, akkaataa itti instituushinii itti hubatu, akkaataa itti wantoota naannoo isaa jiran kana itti hubatu kana faana gaafa walii galuu dadhabu karaa nagaa booressuutti galaa jechaadha. Jalqaba namni nagaa kan biraa booressuudhaaf, nagaa qaama biraa booressuudhaaf nagaa ofii isaatii yoo hin qabaannedha. Dargaggeessi egaa
dargaggeessaa fi nagaa irrattidha amma ajandaan kenna. Dargaggeessaa fi nagaan walitti hidhata guddaa qabu. Nagaas fiduu kan danda'u, nagaas boreessuu kan danda'u, humna guddaa kan qabu dargaggeessadha. Dargaggeessi kun umurii 18 namni akkaataa garaagaraatti hiikuu danda'a. Umurii 18 haga 32 keessatti yoon fudhe dargaggeessi kun sadarkaa kanatti namni dhalootaan uumamaanii jijjiirama barbaada. Guddachuu barbaada. Qaaman qofa osoo hin taane emooshinaan guddachuu barbaada. Sammuudhaan guddachuu barbaada. Dinagdeedhaan guddachuu barbaada. Siyaasaan guddachuu barbaada. Kanaafi umurii kanatti immoo namni uumamaan jijjiirama barbaada yeroo kanatti. Yeroo dargaggeessa ta'e kanatti umurii kanarra gaafa jiru jijjiirama barbaada. Guddina barbaada. Gaafa kana ta'u yoo qaamni yookiin humni jijjiirama isaa kana against itti ta'u yookiin immoo gufuu itti ta'u yoo jiraate dargaggeessi kun nagaa ofiisaatiifis dhabuu danda'a, nagaa qaama biraas booressuu danda'a jechaadha. Nagaan tarii karaa dinagdee, karaa siyaasaa yookiin immoo karaa hawaasummaa fedha dargaggeessi sun jijjiiramuu qabu yookiin guddachuu qabu. Karaa siyaasatti, karaa dinagdeetti, karaa hawaasummaatti yoo kan daangessu ta'e dargaggeessi kun jijjiiramuu waan barbaaduuf dirqama yoo karaa nagaatiin, araaratiin, waliigalteedhaan jijjiirama kana dhabe karaa nageenya booressuu fi ofiisaa faanallee nagaa dhabee karaa nagaadhaan hin taane karaa nageenya booressuutiin gaafiisaa sana yookiin immoo jijjiiramuu barbaada jechaadha. Kanaafi dargaggeessii fi nagaan biyya kana qofatti miti sadarkuma addunyaattuu kallattiidhaan warra walitti dhufanii fi nagaan yoo dhabame dargaggeessi qaama jalqaba nagaa sana booressuu keessatti indikeeshinii guddaadha. Aktarii guddaadha. Qaamni biyya kamuu keessattis haa ta'u, naannoo kamuu keessattis haa ta'u, nagaa yoo jiraate immoo nagaa kabachiisuu keessattis aktarii guddaadha jedha. Galatooma yeroodhaaf. Baay'ee galatoomi sanyii. Yaadota hanga ammaa ka'aa turan keessatti hiikaan nagaatii fi dargaggeessi nagaa keessatti gahee inni qabu bal'inaan ka'aa tureera. Dabalataan dhimmoonni dargaggeessi akka isaan nagaa keessatti hirmaatan haalonni mijataan maal turaniiru, haalota mijataa san keessatti immoo dargaggeessi hammam hirmaataa ture wanti jedhu ka'aa tureera. Dargaggeessi hirmaataa jiraayi waan jedhu irratti mee otoo yaada irratti kennine hirmaataa jiraayi dargaggeessi. Akkuma sila ka'aa ture hirmaataa jira garuu haalli mijataan hin jiru. Hawaasa keessaa immoo dargaggeessi qaama nagayaa ta'uusaa otoo hin ta'in qaama nagaa booressus godhanii haalli itti ilaalamus jira waan ta'eef. Garuu dargaggeessi akkuma nagaan boora'uu keessatti miidhamaa ta'etti nagaan jiraachuu keessattis fayyadamaadha karaa dargaggeessaatiin gaafa dhageenya. Kanaaf mee dargaggeessi hirmaataa jiraayi dirqama isaa bahataa jiraayi yoo bahachuu baate immoo wanni isa danqumaa inni waan jedhu irratti dargaggoo firaa olitti deemne. Ayyee sagantaa kana bareedaa kana qopheessuudhaaf galatooma jecha ajandaa bareedaa irratti mari'achaa jirra. Akkuma mana keessaa ka'aa turetti dargaggeessaa fi nageenya addaan bahuu hin danda'ani. Maaliifi qaama hawaasaa bal'aa fi guddaadha. Waan hundumaa keessattuu qooda fudhatu. Gara akka Oromiyaattis akka biyya keenyattis yoo ilaallee hirmaannaa dargaggoonni nagaa keessatti qaban maaltu danqaata akka jedhu kana yaadota kaasuudhaaf akkuma mana keessaa ka'aa turetti dargaggoonni nagaa eegsisuu keessattis qooda olaanaa fudhachaa akka turan kun waan nama haalu miti. Haa ta'uutii dargaggoonni akkamitti dammaqinaan nageenya biyyaa eeguu keessatti hirmaannaa godhuu qabu ka jedhu kun hanqinni ni jira jedhee ilaala. Maaliif gama miidiyaaleenis gama dhaabbilee miti mootummaanis gama mootummaanis waltajjiileen gargaraa leenjiileen gargaraa hubannoo nagaa kunuu maalii nagaa fi dargaggeessa akkamitti waliin deemuu danda'a kan jedhu irratti inni lammataa immoo akkamitti dargaggeessi nagaa keessatti qooda fudhata
dargaggeessi immoo nagaa keessatti akka qoodan fudhannee fi gara hokkoraa fi jeequmsi akka uumamu maaltu ga'edha kan jedhu kun irra deebiidhaan dargaggoota wajjin mariin babal'aan gaggeeffamuu qaba. Keessattuu mariileen bilisa ta'an gartuulee siyaasatiin osoo hin qoodin akka dargaggeessatti dargaggeessi qaama hawaasaa bal'aa waan ta'eef gartuu siyaasaa yookiin dhaaba siyaasaa tokkorraa osoo hin taane akkuma hawaasatti qaama hundumaa kan hammate mariin akkasii sun hanqinni akka jirutti nu hubadha. Maaliif yeroo baay'ee kan mul'atu gama paartii fa'aatiin fi gama mootummaanis gartuu paartiilee mormitootas haa ta'u mormitootas ta'us haa baatu hirmaachisuu irratti hanqinni jira. Namootuma muraasa filatanii namoota filataman qofa hirmaachisuun sun ni mul'ata. Inni kun immoo mufataa ta'ee yeroon itti dhiibamaa ta'ee waan biraa keessatti hirmaatu sun ni jiraata. Inni kuni hirmaachisummaan sun hanqina qaba kan jedhu san akkasitti ni yaada. Amma tokko ni jiraata hirmaachisummaan sun hanqina yoo qabaatu qaamni hin hirmaatin sun tariitii waan san waan mari'atame san dhaga'uu dhabuu danda'a yookiin hubannoo dhabuu danda'a. Gara jeequmsaa hokkoraa waan hin taanetti galamuu waan danda'amuuf kanaaf nageenya kanarratti xiyyeeffannoodhaan dargaggoonni kun qaama olaanaadha. Dargaggoota maaltu jalqabumaayyuu maaltu mufachiisa. Gara hokkoraatti gara fedhii isaanii san qaama ho'a fi qaama miiraa waan ta'eef fedhii isaanii san miiran hojiitti hiikkachuudhaaf waan isaan dhiibu sun maali jedhanii dargaggoota wajjin mari'atanii waan san furuun barbaachisaa waan ta'eef keessattuu warri mootummaa kanarratti xiyyeeffannoo guddaadhaan dargaggoota wajjin mariin bal'aa fi gadi fageenya qabu osoo hin qoqqoodin. Maaliif qaama kamuu yoo ta'e yaadni achirraa galtee ta'u sun faayidaa biyyaa faayidaa nageenyaa fida waan ta'eef kanarratti hanqinni waan jiruuf xiyyeeffannoo guddaadhaan yoo irratti hojjetame bu'aa qaba kan jedhu kaasuu barbaada. Galatooma. Okay. Galatoomii dargaggoo Firaa'ol mee ittaansuudhaan haalli mijataan hin jiru hoo kanaafuu maal gochuu qabna waan jedhu dargaggeettiin Liidiyaa. Galatooma Liidiyaa dargaggeettii Liidiyaa Addoosaadha. Waltajjii kana qaamni qopheesse akkasumas dargaggeettii Rukiyaa baay'ee galatoomii waltajjii marii wayitaawaadha. Barbaachisummaan isaas guddaa ta'e nutti argama. Waa dhimma nageenyaa irratti egaa hiika nageenyaa bolonni koo yaadota gurguddaa kaasaniiru. Kanaaf isa irra deebi'een tuqu dhugaadhumaan nageenyi dhuunfaarraa kaasa kan jedhu kaasaniiru. Dhugumadha nageenyi dhuunfaadhaan yoo qabaanne nageenya keenya dhuunfaa yoo eegganne nageenya biyya keenyaa eeguu dandeenya. Because biyya jechuun dhuunfaarraa kaasaa dan hawaasadha. Sana booddee biyya ta'aati deemaa jechuudha. Kanaaf anis nageenya kana gara dhuunfaatti deebisa quba qaama biraatti toon qabin dura ofii makootti deebisa jechuudha. So qaamni kamiyyuu namni as jirus dargaggeessis qaamni hawaasaa kamiyyuu nageenyi ka dhuunfaa ta'uu barree gaheen koo maalidha? Mootummaattis quba qabu dura yookaan qaama biraatti quba qabu dura qaamni biyya bulchuu akkuma jirutti ta'ee gaheensaa haa ta'uuti garuu ani maal gochuun qaba dargaggeessi maal gochuu qaba kan jedhu ofti deebisnee ilaaluun barbaachisaadha. So maaltu ta'e hammammaatti kan jedhutti kallattii maayyoon galee dhugaadha. Dargaggeessi muuvimentii seenaa keessattis muuvimentii gurguddaa geggeessee nageenya biyyaa eegaa ture. Haga mootummaa haaraa ijaarutti haga jijjiirama amma argine kana fidutti dargaggeessi gaheensaa olaanaadha. Haga dubbatamee kan hin dhumne jechuudha. Haa ta'uti garuu yeroo ammaa kana dhugumaan biyya keenya rakkoon nageenyaa xiqqoo akkuma beekamu mudateeti jira. Garuu maaltu ta'uu qaba? Eeyyee dhuguma ammas birmadummaa biyyaa eegsisuu keessatti dargaggeessi gahee hammanan jedhamne ba'eera. Haa ta'u garuu caasaan gadi bu'ee naannoo isaa nageenya naannoo isaa haalatti eeggatu haalli mijataan qophaa'eeraa yoo jedhame jiraa yoo jedhame kan dargaggeessa hammate yoo jedhame akkuma ka'e hanqinni jira. Gama mootummaatiinis hanqinni jira. Raayyaa ittisa biyyaa keessatti hirmaateera eeyyee waliin tokko taanee wantoota biyya ceessan irratti hirmaanneerraa dargaggeessi eeyyee ammas immoo sadarkaa gajjallaatti diina biyyarraa eegurraa daangaa biyyaa eegurraa godheera. Haa ta'u garuu ammayyuu nageenya naannoo isaa sadarkaattiin gurmaa'ee eeggaturra gahaadha kan nuun jennu miti. So maaltu ta'uu qaba? Tokkoffaa dargaggeessi kuni xiinsammuudhaan
xiinsammuu dargaggeessaa irratti hojjetamuu qaba. Mootummaan gahee mataasaa qaba. NGO'n garaagaraa yookaan dhaabbileen dhuunfaa garaagaraa gahee mataa isaanii ba'uu qabu. Mariin akkanaallee akkuma jedhame marii gurguddaan dargaggeessa bifa ifaaf bilisa ta'een bifa hawwataa ta'een dargaggeessa qabaa tolchuu qabda. Dargaggeessi yoo qabaa tole kan inni boriif illee biyyaaf egeree biyyaatiif abdii biyyaadha kan nuun jennu dargaggeessi nageenyi hin jiru taanaan abdii kutata dargaggeessi. Abdii kutateennaan immoo egereemti biyyaayyuu balaarra jira jechuudha. So abdii akka inni hin kutanneef qabaa tolchuun dirqama. Akkamittiin qabaa tolchinaa marii geggeessuudhaan ta'uu mala sadarkaa amma gajjallaatti xiinsammuu dargaggeessaaf kan ta'u leenjii garaagaraa geggeessuu ta'uu mala. Kanaaf kanarratti akka mootummaattis akka miidiyaattis miidiyaan bilisaa amma kakka'aa jiran gaariidha. Miidiyaaleen akkasiillee jajjabeeffamuutii qabu. Hirmaachisummaan dargaggeessaa dabaluun akkuma jiruttidha. Maal gochuu qabu dargaggoonni kan jedhani booddee irratti walitti deebina dheetii yaada galatooma ammanuun jedha. Baay'ee galatoomi. Mee kuulleen haalli mijahaan dargaggeessi akka inni nagaa keessatti bal'inaan hirmaatu taasisuu bal'aa miti. Kanaafuu maaltu ta'uu qabeettanii yaaddume? Kuulleen hirmaannaan isiin keessattuu dhimmoota seeraan wal qabatanii fi seera wajjiniin deeman irratti yeroo bal'aa waltajjiilee adda addaa irratti yaadota gurguddoo namni bal'aan hubachuu hin dandeenye irratti ibsa bal'aa nuu kennaa fi nu barsiisaa nama turteedha. Har'as ijuma seeraatiin hirmaannaan dargaggeessaa nagaa keessatti akka inni hirmaatu taasisu maaltu jira haalli mijahaan? Hin jiru jedhamaa jira waan ta'eef akka jiraatu immoo maaltu ta'uu qaba waan jedhu irratti yaada nuu kennite. Tole galatoomadha. Namoonni sagantaa kana qopheessuu keessatti shoora taphatan hundinuu Ruqiyaanis baay'ee galatoomii hundi keessanuu galatoomaan jedha. Itti aansuudhaan yaaduma mata duree nagaa jedhurraan jalqaba. Nagaan akkuma gidduudhaa ka'ee state of mind ta'uusaa ani ittiin amana. Nagaan state of mindidha nurraa ka'a ofii makeenya irraa ka'a. Jalqaba irratti ofii makeenya faana nagaa ta'uu qabna numatu jechuudha. Anumatu ofii kootti nagaa ta'uu qaba. Kun ilaalcha Oromoon illee qooddatudha. Nagaan ofirraa jalqabaa jechuudha. Namoonni nagaa barbaadan walitti dhufan isaan gidduutti immoo nagaan hin dhabamu jechuudha. Nagaa maaliif barbaannaa? Kaayyoo keenyaaf yookaan immoo galma ga'uu barbaannu tokko tuquudhaaf nagaa barbaannaa jechuudha. Kaayyoo keenya bira kan geenyu gaafa nagaan jirudha jechuudha. Kanaaf nagaan hunda keenyaaf barbaachisaadha. Nagaa fi dargaggoo wal bira qabnee gaafa ilaallu gahee dargaggoon nagaa keessatti qabu kan shakkii qabu miti yookaan ammoo kan wal nama wallaalchisu miti. Seenaa maduriirraayyuu ka'ees akka biyya keenyaattis yeroo sirni jijjiiramu yeroo mootummaan wanti hunduu ta'ii biyya kana keessatti ta'aa dhufe keessatti shoora guddaa kan taphatee wareegama haga lubbuutti itti kaffalaa akka har'a geenyutti dargaggoodha jechuudha kan hirriba dhabee tarkaanfii biyya tokko keessatti biyyi tokko hagam fuulduratti tarkaanfatti maaltu ta'aa jira hunduma keessatti kan wareegama kanfalee wanta hunda kan qindeessu kan mijeessu kan wixineessu dargaggoodha jechuudha. Kanaafuu gahee dargaggoon taphatu namni kamiyyuu kan beekudha jechuudha. Yoo ilaallee akkuma biyya keenyaattu isteetiin kamiyyuu dargaggoodhaan kan dhaadatu maqaa adda addaatti kennee fakkeenyaaf nuti akka naannoo keenya akka Oromiyaan qeerroo jennee beekna dargaggoo qeerroo qarree jennee beekna. Naannoo hundattuu akkasumadha jechuudha. Kanaafuu gaheen qeerroo salphaa miti, gaheen dargaggoo salphaa miti. Haala qabatamaa amma jiru yoo ilaalle dargaggoon egaa kan har'a dargaggeessa ta'ee yookaan ammoo umurii dargaggummaarra jiru duwwaa osoo hin taane faaktarii yookaan ammoo warshaa dargaggoollee ilaaluu qabna jechuudha. Of dudduubatti deebinee dargaggoon eessaa dhufa jalqaba maatii keessatti gahee isaa taphachuudhaan ollaa keessatti naannoo isaatti naannoo yookaan environmentii safara isaatti jechuudha gahee taphachuu erga jalqabee baratee mana barnootaa keessatti gahee taphachuu erga jalqabeedhaa booda kan inni dhufee biyyaaf
waa tokko bu'aa buusuu danda'u. Kanaafuu ammaan kanammoo maaltu mul'ataa jira? Xiqqoo dargaggoon sistemaan ala yeroo inni itti ta'u natti mul'achaa jira. Numayyuu dabalatee jechuudha. Daandii jalqabame sanarra dhufaa jirraa yoon jedhe ani kana guutummaatti natti hin fakkaatu. Sistemaan ala yoon jedhu fakkeenya barattoonni kutaa gadiitti haalaan baratanii dargaggoon bifa oomishamuun ta'aa jira ittiin amanu ani kana maaltu akka ta'aa jiru jechuudha. Baadiyyaa Oromiyaa irratti dargaggoon haalaan bifa abdii boruu ta'an itti dhufaa jiru. Kan darbe faana immoo wal qabsiisnee yoo ilaalellee akkasumatti hin fakkaatu jechuudha. Kanaafuu dargaggoo kana siistematti galchuun dirqama ta'a. Lammaffaa immoo haala itti fayyadama sooshaal miidiyaa jechuudha. Dargaggoon tokko gaafa nama dubbisu ta'e nama baratu ta'e seenaa qoratee waa'ee siyaasaa waa'ee dinagdee wanta hunda qorannoo irratti wanta hundaa'edha kan biyya tokko ijaaruu danda'u. Kanaafuu ammaan tana immoo wanti ta'aa jiru wanta qorannoo irratti hundaa'e miti. Wanta ulula irratti sooshaal miidiyaa irratti keessaa feesbuuk irratti wanta hundaa'edha. Yeroo keenya isarratti dabarsaa jirra wanta hojjennu irratti cimina agarsiisaa hin jirru ofii keenyaaf jireenya keenya fooyyessuuf kan maatii keenyaaf fooyyessuuf kanaafuu itti fayyadama sooshaal miidiyaafis akka hanqinaatti hin kaasa. Galatooma sagantaa keenya gara walitti qabutti deemaa jirra. Yaadota hanga ammaa ka'aa turan keessatti dargaggeessa nagaa keessatti hirmaachisuu keessatti hanqinni jira. Qaama hirmaachisuu qaburra. Dargaggeessis akkaataan inni itti nagaa keessatti hirmaataa jiru haallitti karaa sirrii hin taaneen hirmaataa jiru jira. Kanaaf falli maali? Dargaggoon bilisummaanii fi dargaggoon Ahmed dabareedhaan gara falaatti akkamitti dhufuu dandeenya waan jedhu irratti utuu yaada nuu kennitanii. Galatoomii carraa lammaffaa naa kennu keetiif ani jalqabumayyuu yaada dargaggeessa nageenya irratti hirmaachisuu irratti hanqinni jira kan jedhu hanqinni jiraachuu hin jira dhugaadha garuu akka tokkotti nu baddoon yaada kana. Akka waliigalaatti dura kontekestii biyya keenyaatti ni miti kanaa sobne kontekestii haala amma keessa jirruutti ni miti kanaa sobne ani hiikuma nagaa qofa kan yaan dubbadhee dhiise kontekestii kanatti amma hin dhufna jedhee waan yaadee fi haala biyya keenyaa yoo ilaalle dhugaa dubbachuuf taanaan dargaggeessi biyyum kamittuu French Revolution irraa kaasee American Revolution irraa kaasee jijjiiramoota gurguddaa addunyaa irratti godhaman keessatti qoonni dargaggeessaa salphaan turre harki caalaan dargaggeessumatti hirmaata. Wanti kun ta'eef sababa gurguddoo lamatu jira. Tokkoffaa dargaggeessi humna waa gochuu danda'u jedhameetis yaadama akkasumas humna waa godhuu danda'u jechuun humna jijjiirama hunda fiduu danda'u humna qaba. Yeroo itti yaadni isaa ol ka'u ilaalchi isaa ol ka'u yaadamaan ol ka'aa deemu waan ta'eef umuriin dargaggummaa nama kamiifuu kan eeyyamu humna qabaachuu fi waan hunda jijjiiramuu danda'u isaa siinsi godha hin hubata dargaggeessi jechuudha. Kanaaf biyyuma hundumaa irrattu jijjiirama addunyaa irratti dhufe kan fide humna dargaggeessaati. Jijjiiramni dhufu immoo warraaqsumaan dhufa iddoo hundumattuu warraaqsa jechuun riivoluushinii dhumaan dhufa biyyum kamittuu akkasuma ture. Biyya keenyatti seenaa yeroo dhiyoo waggaa 5 dura duuba deebinee yoo ilaalle hundi keenya kan keessatti hirmaachaa turre warraaqsa ture warraaqsi kun kan qeerroo ture harki caalaan liyoon sheer namni biraa keessatti hin hirmaanne jechuu miti jaarsi hirmaateera jaartiin maanguddoon daa'imni hirmaataniiru garuu liyoon sheer parsantii 80 ol riivoluushinii warraaqsa sana kan hoogganaa ture dargaggeessa. Akkana yoo ceenu warraaqsi kun seeraan qabamee gara transitional government gara mootummaatti akkan dhufnee fi hudhaalee garaa garaa ture. Sunis fedhii dhabuu dargaggeessarraa yookaan hirmaachisummaa dhabuu dargaggeessarraati miti. There is group interest. Murna garee dantaa addaa wayii barbaadutu ture. Murni dantaa addaa barbaadu akka biyyi kun hin tasgabboofneef yaalii godhaa ture. Hanga waraanaatti deemaa ture hundi keenya hin beekna. Murna sanas kan tumsu hin ture jechuudha jijjiiramna kan dhumneef. Kanaaf haalli itti dargaggeessi nageenya keessatti hirmaachifame dogoggora haa ta'u malee biyya kanatti ani seenaa yeroo jalqabaati jedheen fudhadhaa akka dargaggeessi amma kana nageenya irratti hin hirmaachifamne jedheen yaada. Fakkeenya salphaa isinii kaasuudhaaf bara kana qofaa raayyaa ittisa biyya kanaa keessatti duraan waggaa keessatti namni 20 hin galu uummata hundarraayyuu walitti dha'ame. Amma garuu jijjiirama kana booda nama yoo xiqqaate nama 200,000 oltu gale
Oromiyaa qofarraa jechuudha raayyaa ittisa biyyaa keessa. Sanaa ol ta'a jechuudha namni itti hirmaate yaa'u dataan isaa exactly hin beeku. Garuu sanaa ol ta'uu danda'a jedheen tilmaama odeeffannoon qaburraa. Sana jechuun maal jechuudha nageenya biyya kanaa tiksuu keessatti akka bara kanaa dargaggeessi hin hirmaanne. At the same time gara lagaa deemes immoo kan rakkoo uumu Oromiyaa keessaa jira jechuudha. Gara lagaa deemee kan gama biraatiif lolu kan qaama biraatiif lolu hin jira jechuudha Oromiyaa keessa bakka biraas. Achis kan deemee jeequmsa kaasu dargaggeessuma. Yaadamni isaa eessaa dhufaa dargaggeessa irraan dhufu garee dantaa addaa qabutu waan kana kakaasa. Waan kana immoo qaamaanis yaadaanis gochaanis deemee kan lolu dargaggeessaa jechuudha. Kanaafuu dargaggeessi bardanii lama baata jechuudha kan iddoo biraatis mootummaatti dhukaasu dargaggeessuma kan raayyaa ittisa biyyaattis humna addaa Oromiyaa poolisiis ta'ee qaamota nageenya garaagaraa keessatti hirmaatee kan nageenya kana tiksuuf yaalu dargaggeessuma. So dargaggeessi hirmaannaa guddaa qaba jedheetii yaadaan jijjiirama asitti. Hirmaannaan kun hanqina qabamoo hin qabu kan jedhu hanqina qabaachuu danda'a. Kan kulleen dura kaaste immoo procedural issue jechuun akkaataa ittiin adeemsa keessa waan darbu jechuudha. Adeemsa keessa waan darbu sirni barnootaa qulqullaa'uu qaba ittiin amanaa dargaggeessi bakka hin taane ooluu hin qabu araada garaagaraan baduu hin qabu dargaggeessi bannaan daa'imni bannaan fiichariitiin keenya neeshiniin keenya hin bada. Kanaan amanaa isa kana immoo haala kamiin siistemii keessa galchina akkaataa kamiin siistema barnootaa sirriitti diizaayin ta'e kan boru lammii keenya fayyaduu danda'u biyya keenya nation building irratti illee ijaarsa biyya irratti illee nu fayyaduu danda'u akkamitti diriirsinaa asaayitiin isas waggaa lamaan kana investimentii guddaati irratti godhame barnoota irratti garuu teeknikaalii haawu kan jedhu san yoo tarii dogoggorri jiraachuu danda'a hin jiru hin jennu 100% perfect miti garuu immoo yaaliin jiru baay'ee abdachiisaadha innis sooratti galuu danda'a jedhee yaada. Dhumarratti kan hin dhaamu barbaadu hirmaannaa dargaggeessaa malees nageenya fiduun hin danda'amu. Guutumattu. Yaalillee miti yaaluun hin danda'amu. Because akkuma dura isinii kaase qaamni garasittis garanattis hirmaatee nageenya kanaaf yaaddoo ta'aa jiru. Harki caalaan parsantii 80 kan ta'u dargaggeessa waan ta'eef dargaggeessa kanarratti otoo hin hojjetiin nageenya fiduun abjuudha. Garuu immoo mootummaan waggoota 2-3 darbe keessumaa erga mootummaa jijjiiramaatii sirna kana keessatti ijaarsa sirnaa keessatti dargaggoo hirmaachisuu irratti hanga mootummaan kanaan dura tures waan ga'uunatti hin fakkaatu ragaan jirullee kanuma agarsiisa. Galatoomaa nageenyi biyya keenyaaf haa ta'u walumaanis taanee nageenya kana fiduuf akka hojjennu dhaamsa dabarsuu barbaada. Dargaggoo bilisummaa waan bal'aa kaasee jira. Egaa jalqabarraa dhufaatii jijjiiramaatiif riivolushiniiwwan biyya kanas ta'ee iddoowwan garaagaraatti taasifamaa ture keessatti dargaggeessi gahee maalii qaba waan jedhu mana keessaa karaa garaagaraatiin ka'aa ture jira jechuudha. Haa ta'u akka biyya keenyatti iddoowwan jijjiiramaa kana keessattis jijjiirama kana fiduu keessattis jijjiiramni kun erga dhufe keessatti ammoo dargaggeessi gahee maalii qabaa maal taphataa ture waan jedhu keessatti tarii qaamni as jiru kun qaama dhaga'ee qofa osoo hin ta'in qaama ijaanis argee keessattis gahee ba'ataa turedha jechuudha. Kanaaf birmadummaa biyya kanaa keessatti caalmatti keessattuu dargaggoon Oromoo maal taphataa akka ture maal godhaa akka ture biyyi kun akka biyya taatee itti fuftuuf gaheen isaanii maal akka ture waan ija keennan argaa turre jechuudha. Kan dhageenye osoo hin ta'in kan kaleessaa ka dhaga'aa turre kan ammaa immoo waan ija keennanis argaa turre jechuudha. Kanaaf keessattis waan dandeenyen gahee kan ba'ataa turree fi lafeenis dhiignis jijjiiramni kun akka dhufuuf dargaggeessi Oromoo lafeenis itti cabee dhiignis itti dhangala'aa kan ture dabalataan ammoo jijjiiramicha tifkachuudhaaf akka ce'u taasisuudhaaf aarsaa hedduu kan itti kaffale dargaggeessi Oromoo kan as jiru kunis yaadanis kiisii isaanis obboleessa isaas itti aarsaa kaffaluudhaan jijjiiramni kun birmadummaan biyya kanaa akka kabajamuu fi jijjiiramni kun har'a akkas gahuu danda'u wanni dargaggeessi kun hojjete wanni bal'aan jira dargaggeessi nagaa keessatti maal hojjete waan jiruuf dabalataan ammoo gurmaa'is qaamolee nageenyaa bifa haaraan taasifamu keessatti dargaggeessi Oromoo akkuma dargaggoo bilisummaan amma kaasan 200,000 qofaan osoo hin ta'in godina tokko qofa keessaa gara dargaggeessa 70,000 ta'u yeroo tokko qofa keessatti itti galmaa'ee achi keessatti ijaarsa caasaa nageenyaa keessatti gahee isaa bal'aa kan ba'ataa ture jechuudha. Isa qofaa miti. As deebinee kalee amma gaafii reef ka'ee faana wal qabatee yaadichi akkuma bilisummaan kaase
haalli mijannee wanni jedhu nageenya qe'ee isaanii akkan eegganneef dargaggeessa haalli mijanne waan jedhu san konseptii saniin qabu jechuudhaan haga beekurrallee kaasee qabatamaan hojii mootummaan naannoo Oromiyaa barootan kana keessatti hojjetaa ture keessaa tokko Oromoo aadaa diinagdee hawaasummaa isaa akka jabaatuuf wantoota sadi bu'uura godhatee inni hojjetaa ture keessaa tokko gaachana sirnaa hojii ijaaruu keessatti dargaggeessi qe'ee isaa keessatti gaachana sirnaa keessatti ijaaramee caasaadhaan bifa caaseffama qabuun akkanaan akka kaleessaa san qe'ee isaa dargaggeessa eeggatuu maalii osoo hin ta'in bifa caaseffama qabuun Oromoon akka nagaa ta'u qe'ee isa keessatti ammoo dargaggeessis ga'eessis ga'ee isaa keessa baatu akka danda'uuf sirna gaachana sirnaa gurmeessee caaseffama bal'aa taasisee dargaggeessi kumaatamaan keessatti ga'ee isaa ba'ataa kan jiruu fi iddoowwan garagaraatti wal fakkaatoo habaatus iddoowwan garagaraatti dargaggeessi keessatti ijaaramee itti abboomee kaleessa ala raqacaasaa nageenyaa sadarkaa ganda jiru sadarkaa aanatti sadarkaa garagaraa jiru kaleessa ala dhaabbatanii kan irraa ittifamaa ture san har'a abbaatti ta'ee gaachana sirnaa keessatti ijaaramee qe'ee isaa karaan bal'inaan ittiin eegaa jiru jiraachuudha. Faallaa sanii ammoo sababa garagaraatiin biyya kana yaa'u akkuma beekamu wanni garagaraa yeroo qoru caalmatti biyya daldalli siyaasaa itti olaantummaa garagaraatti mul'isuudhaaf deemu. Daldala siyaasaa san milkeeffachuudhaaf qaamni garagaraa karaa garagaraatiin dargaggeessa fayyadamuun jiraachuudha. Isa keessattis qaamni hirmaatu akkuma jiru dargaggeessi bal'aan nagaa biyyaa eegsisuu bira taree nagaa qe'ee isaa eegsisuu haala mijateef keessattis ga'ee isaa ba'atuun wanni jirus wanni bal'aan jiraachuudha. Dabalataan akka mootummaattis ta'e akka paartiitti bara kana keessatti dargaggeessa faana mariiwwan garagaraa bal'aan taasifamaa ture jechuudha. Jechuun caalmatti yeroo sadaffaatti deebi'uu caalaa ammumatti waan jiruu fi waan hojjetamee fi maaltu hojjetamuudhaaf deema waan jedhu sanis namni akka hubatuu danda'uuf wanti bal'aan bara kana dargaggeessa irratti hojjetamee jira. Dargaggeessi baroottan darban keessatti ifuma isaatii ka'ee faayidaa fi miidhaa nageenyaa naannoo san jiru hubannaa fi qaburraa ka'ee keessatti ga'ee ba'ata malee karaa ifa ta'een akka waliigalatti akka naannootti akka biyyatti haala jiru beekee qe'ee isaa kan tifkatu nageenya qe'ee isaa keessatti diinagdee naannoo isaa jiru keessatti ga'ee ikonomikaalii ba'atuu qabu politikaalii ba'atuu qabu akka ba'atuu danda'uuf hojiiwwan bal'aan gara mootummaa fi paartiinis bara kana hojjetame jiraachuudha. Karaa guutuu ta'een dargaggeessa hunda bakka jiru bira ga'ee jiraayii bira ga'uu dhabuu danda'a. Haa ta'u garuu hojiin bal'aan dargaggeessa hedduudhaan lakkaa'amu mana miliyoonatiin lakkaa'amu bira ga'amee haala akka hubatuuf haala san hubatee ga'ee isaa akka baatuuf hojiin bal'aan hojjetamaa ture jira. Isa faana ammoo wal qabatee bu'aan bal'aan dhufes jiraachuudha. Dargaggeessi hedduun yaada isaa bu'aa nageenyaa hubatee isa faana dhaabbatee gaafii isas yoo gaafii qabaates karaa nagaatiin akka gaafatuu danda'u wanni bal'aan hojjetamaa jiru jira. Caalmatti ammoo dargaggeessi kana qofaaniin marii qofaanii miti mariiwwan bal'aan taasifamaa jiru jira. Haa ta'u bifa ammaa kanaan ammoo karaa miidiyaanis ga'ee inni baatuu qabu sadarkaa bakka inni jirutti iddoo inni jiru sanitti keessattuu naannoo bakka rakkoon jiru sanitti itti gadi bu'amee rakkoo sun akka hiikkatuu danda'uuf isaan mariisisuun isaan faana ta'anii rakkoo isa waliin deemuun jira. Kan lammataa rakkoo nageenyaa ta'ee rakkoo dargaggeessas ta'aa jiru rakkoon hojii dhabdummaan bal'aan jira. Kan rakkoo nageenyas ta'uu danda'u akkuma reefe obboleettiin teenya kaas bu'uurarraa wanni rakkoon aadaan guddina dargaggeessi amma keessa dhufaa jiru akkuma rakkoon ta'u rakkoon carraa hojii dhabdummaanis dargaggeessa irratti ba'aa gara tokkootiin wanni dhufaa jiru jira. Isa hiikulleef kallattii garaagaraatiin wanni hojjetamaa jiru jira waan ta'eef kanaaf caalmatti hulaan cufamee carra bichaa osoo hin ta'in hulaa baname sanittis dargaggeessi keenya bifa wal fakkaatuun itti fayyadamuu irraa fayyadamuu itti siquu faanas wal qabatee hanqinni bal'aan jira waan ta'eef kun ammoo abbaa dhiifamuuf hin qabu. Wanni bal'aan as keessatti dhaamu barbaadu dargaggeessi nageenyi kan waan tokko galchanii miti yookiin paartii tokko galu yookiin qaama kutaa tokko galu yookiin miidiyaa kanaa kennamu yookiin dargaggeessa as keessa jiru qofaa kennamu miti. Nageenyi dhufuu kan danda'u akkuma reef jedhame san yoo ifii keenya nagaa ta'an keessoo keenyatti nagaa yoo ta'an nageenyi dhufuu danda'a jechuudha. Waan jenneef dhufuu miti. Ati durii dargaggeessaa ijaaruu irratti hojjechuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Miidiyaan nuti dargaggeessi irratti hojjetuu qabna. Kanaaf hojiin manaa bal'aan nageenya keessattuu naannoo keenya eegsisuu faana wal qabatee hojiin manaa bal'aan wanni hojjetames jiraatu hojiin manaa bal'aan irratti hojjetamuudhaaf karoorfamee deemamaa jirullee jira. Kanaaf nu hunduu ammoo gahee keenya irra ba'atuu qabnaa wama jedhu kaasuuf waan ta'eef kanaaf hulaan cufameen jiru carraan jira carraa sanitti fayyadamuu faana wal qabatee ammoo dargaggeessa bira gaaffiin jira wama jedhu kaasuuf barbaade. Baay'ee galatooma daqiiqaa tokko namoota lamaaf otoo kenne gaariidha yaada jedhurraan mootummaan haalli dargaggoonni isaan itti hirmaachuu danda'an mijatee jira waan jedhu kaasa karaa mootummaatiin. Gama dargaggeessaatiin immoo gariin hirmaataa jiru
kan hirmaataa hin jirre immoo jira yaadni jedhus mana kana keessaa ka'aa tureera. Keessattuu dargaggoonni nagaa keessatti akka isaan hin hirmaanne kan mul'isuu fi akkaataan isaan nagaa miti akkuma waliigalaatti hirmaannaan dargaggootaa akka biyyaatti sochii jiru keessatti hirmaataa jiran haala sirrii hin taaneenis qaama biraatiif akka isaan meeshaa ta'anittis haalli itti hirmaataa jiran jira waan ta'eef dargaggoon nugusuu fi dargaggoo lammii daqiiqaa tokko keessatti yaada kanarratti otoo riifleekti gootanii. Galatooma wanti kun haala yeroo barbaadu waan ta'eef irratti mari'achuun keenya gaariidha. Akka waliigalaatti dargaggeessi nageenya irratti hirmaateera kan jedhu yoo kaasne mana keessaa wantoonni ka'an jiru. Jalqabarra dargaggeessi fi nageenya adda bahuu hin danda'u wanni baramuu qabu. Erga kana ta'e booda dargaggeessi keenya hirmaataa jira kan jedhu karaa lamaaninuu yoo laalle akka mootummaatti hirmaachaa jiru wanti jedhu kun akkuma jirutti ta'ee ammamtu hirmaachaa jira. Dargaggeessi biyyi keenya qabdu ammami parsantii 30 jedhama duraan ammam beeku akka Oromiyaattis akkasuma. Baay'ina uummataa parsantii 30 dargaggeessi qabu keessaa ammam bira geenyee jirraa kan jedhu sun otoo laalle gaarii natti fakkaatan. Wanti amma mana keessaa ga'e sirru. Yeroo kamiyyuu caala raayyaa ittisa biyyaa keessatti nageenya naannoo keessatti gaachana sirdaa keessatti milishaa irratti hirmaachuu keessatti hojiiwwan hojjetaman jiru. Haa ta'uuti baay'ina dargaggootaa qabnuun bira geenye irraa kan jedhu sana hin qaban. Hojii bal'aatu hafaa. Hojiin dargaggeessa irratti hojjetamu hubannoo uumuurraan jalqabee marii haga dargaggeessi iddoo jiru bira geenyee mariisisuu kana wajjin qabatee wanti jiru hojiiwwan hafan bal'aadha. Kanaaf dargaggeessi hirmaannaa nageenya irratti qabu akkuma jirtu ta'ee hojii bal'aan garuu hin hafaa kan jedhu hin qabaani. Hojii bal'aan hin hafaa. Kanaaf immoo rakkoon hojii dhabdummaan amma akka naannoottis akka biyyaattis jiru rakkoo guddaadha. Namni gaafa waa hojjetu dhabu gaafa garatti ba'ee galu dhabu gara hin taanetti hirmaannaa taasisuu jira waan ta'eef ani wanta mootummaan amma hojjechaa jiru akkuma jirutti ta'ee dargaggeessa hunda bira ga'uu irratti garuu hanqinni akka jirutti natti mul'ata waan ta'eef kanarratti qaamni hundi nu ilaallatu osoo hojjennee moor irra effektiif ta'uu dandeenyaa kan jedhu sana gabaabinumaan kaasuu barbaadeeti. Galatooma yaadni baay'een egaa mana keessaa kaafameera. Yaadota muraasa kaasuun barbaada. Nagaadhumarraa yoon ka'u nagaan riqicha biyya tokkooti jechuudha. Biyyi tokko kanarra ceetee biyyaa biyyatti ittiin ceetu nagaan riqicha biyya tokkooti jechuudha. Kanaaf biyyi tokko nagaa argachuu keessatti biyyoota ollaa wajjiniin akkasumas biyyoota barbaadde faana jiraachuudhaaf nagaa yoo jiraatedha. Kanaaf nagaan bakka hin jiraannetti maqaa gaarii akkasumallee ilaalcha gaarii hin qabaatte waan ta'eef nagaan biyya tokkoof riqicha cimaa yookaan waliigaltee cimaa biyya tokko gidduu jiru keessaa nagaadha. Kanaaf dargaggeessi biyya kana keessatti qoodni inni qabu qooda olaanaadha. Qooda olaanaa taphate keessatti immoo akkaataa inni ittiin deemaa ture sanaa fi akkaataan amma itti jirru waliin arganne hanqinni jira. Hanqina sana keessatti maanni keessumaa shoora gurguddaa qeerroof qarreen taphate keessatti hanqinni iddoo tokko ni jiraata. Beekamtiin karaa mataasaa yoo kennamuyyuu baate rakkoon diinagdee, rakkoon hawaasummaa, rakkoon siyaasummaa achirraa kan dhufe jechuudha. Kanaaf qooda biyya kanaa keessatti parsentii 85 ol lafee biyya kanaa utubee heera biyya kanaa utubee kan jiraachisaa jiru dargaggeessa. Dargaggeessi immoo nagaa biyya kanaatiif bu'uura jechuudha. Nagaan waa mara edderee jennee bu'uura biyya kanaa keessatti parsentii 85 ol dargaggeessa biyya kana keessa kan jiraatu. Kanaaf dargaggeessa irratti ammas mariin sadarkaa Dakaarraa kaasee hanga gubbaatti gadi bubbu'ee too walirraa hin citin osoo kenname gaariidha jedhee yaada. Inni kunis maanni tokko hanqinaan miidiyaalee ni jiraata. Miidiyaan sadarkaan jiran sadarkaa gadiitti dargaggeessa hubannoo uumuu irratti hanqinni ni jiraata. Akkasumas sadarkaa dargaggeessi keessa jiraatu oolmaa dargaggeessa irraa kaasee jijjiirama dargaggoo irratti fiduu keessatti iddoo tokkotti hin jiraata, waltajjiin hin jiraata garuu hanga dhumaatti cichanii fufuu keessatti gaafuma waan ta'e kaafame deemuu irraan kan hafe dargaggeessi sana qabatanii deemuu keessatti hanqinni hin jiraata. Kanaaf dargaggeessi bu'uura waa maraati arga jenne dargaggeessa gara fuulduraatti iyyuu baasuudhaaf nagaan akka dhufu nagaa irratti hojjechuun dirqama.
dirqama waloo keenyattis jechuudha. Kanaaf dargaggeessi galma barbaadamu sana bira gaheera yoo jenne galma sana bira hin geenye. Galma sana bira gahuudhaaf immoo hanqinni maa inni hanqinni kan jiraatu tokko hubannoo namni hubannoo wal qixan qabaatu. Fakkeenyaaf heera filannoo irraa kaasee rakkoo nageenya biyya kanatti uumame irraa kaasee dargaggeessi heerri biyya kanaa na laallata. Dinagdeen biyya kanaa na laallata. Siyaasni biyya kanaa na laallata jedhee mootummaan alas iddoon itti socho'ee nagaa biyya isaa eeguu keessatti gahee guddaa taphachaa ture jira jechuudha. Kanaaf beekamtiin karaa mootummaas kennamee fi nagaan akka dhufuuf daran walta'iinsan irbuu yookaan lafee walii taanee akka deemnuuf karaa mootummaas itti cichamee isa ammaarra itti deemamuu qaba. Kanaaf nageenyi hunda keenyaaf haa ta'u galatooma. Dhumarratti hayaatiif carraa keenya. Carraanan sii kennu dargaggeessi haala mijataa kanatti fayyadamee maal gochuu qaba? Haalli mijataan jira waan jedhu kanarratti fayyadamee dargaggeessi maal gochuu qaba? Gaheessa akkamitti bahachuu qaba? Haala mijataas eeguu qabaayi. Nagaan isaaf waan murteessaa ta'e osoo jiru maaliif haala mijataas eegaa? Haalli mijataan akkuma amma ka'aa ture irratti hubannoon uumamuu qaba. Wantoonni baay'een mana keessaa ka'aniiru. Dargaggeessi hoo hammam dhiibee deemuu qaba nagaasaa eegsifachuuf waan jedhu irratti daqiiqaa tokkoof. Abbootiin haadholiin dargaggooliin mootummaan kunniin hundi yoo waliin hojjetan malee nageenyi dhufuu hin danda'u. Akkasitti amanaani. Haadholiin abbooliin illee gama isaaniitiin gorsaan ta'uu danda'a. Mootummaan illee gahee isaa bahateetiin moorzaan dargaggoon responsibilitii fudhachuu natti fakkaata. Tokkoffaa hubannoo namni hundi hubannoo yoo qabaatte ati waan harkaa qabdu saniif hubannoo yoo qabaatte malee akkatti itti fayyadamullee hin beektu. Hubannoo moor barbaachisaadha. Hubannoon immoo akkamitti dargaggoo kana hundaaf hubannoon akkamitti kennama kun gahee mootummaadha ta'uu kan qabu. Dargaggoon maal gochuu qaba yoo jennu dargaggoon responsibility fudhachuu biyya kiyya irratti responsibility fudhachuu qabaachuu danda'a. Waan waloo fi waan gargarii ni qabna. Nagaa yoo dhufne nagaan kan waloo keenyaati. Akka namni kamuu ilaalcha garaagaraa qabaachuu danda'a. Ilaalcha san keessatti ilaalcha nagaa kan hin barbaanne dhaabni kamuu sabni kamuu nagaa kan hin barbaanne hin jiru. Kun jechuun kan waloo keenyaati. Kan waloo keenya akkamitti eegsifannaa? Ilaalcha keenya gara adda addaa immoo akkamitti eegsifannaa? Kan waloo irratti waliin hojjechuu ilaalcha adda addaa irratti kan gargar ba'an irratti immoo gargar ba'anii kan waloo irratti hojjechuu san irratti xiyyeeffannoo kennuu natti fakkaata. Amma namni tokko ilaalcha biraa qaba yoo ta'e ilaalcha san amma ilaalchi isaa sun guutamuutitti waan kun nan galchu nageenyi biyya kanaa nan galchu jechuu hin qabu. Nageenyi biyya kanaa yoo biyyi nagaa taate kan keessaa fayyadamu dargaggooma biyya kanaa yoo nageenyi illee booree kan dhiigaa fi lafee isaa caccabsee maatii isaa irraallee kan hir'isu dargaggooma waan ta'eef responsibility ofii ani kana hojjechuu danda'a. Nageenya kan fidu ana ofii mataa kiyyaati jedhee yoo amane nageenyi fiduu ni danda'ama jedhee amanaa. Galatoon. Marii guyyaa har'aa taasisne keessatti nagaan maali? Dargaggoof nageenyi maal walitti dhufeenyi isaan qaban? Akkasumas dargaggeessa akka nagaa keessatti hirmaatu haalli mijataan jira moo hin jiru? Jira yoo ta'e akkamitti? Hin jiru yoo ta'e immoo akkamitti waan jedhu yaadoleen gurguddoon as keessaa baay'een ka'aa turaniiru. Dargaggeessi sirna biyya kanaa ijaaruu keessatti gaheen inni taphataa ture hedduu akka ta'es bal'inaan ka'aa tureera. Sirna ijaaree har'a asiin gahe kan immoo akka inni haala isaaf maluun fayyadamne immoo dhimmi nagaa danqaa akka ta'es kaasaa turreerra. Nagaa kana tikfachuun dhimma fayyadamummaa dargaggeessaa guddisuudha. Ergii ta'ee nagaa kana tikfachuu keessatti immoo gaheen mootummaan taphachuu qabuu fi dargaggeessi mataansaa taphachuu qabu maali waan jedhu irratti bal'inaan irratti mari'ataa turreerra. Akkuma jalqaba irratti kaasaa turre qaamni har'a marii kanarratti hirmaate kallattiidhaanis alkallattiidhaanis nagaa biyyattii keessatti gahee mataa ofii namoota bahataa turan dargaggeessa bal'aa keessattis namoota dhiibbaa nagaan akka dhufu taasisaa turani. Ammas yaadonni as keessattis ka'aa turan nagaa fi dargaggeessi akka isaan wal dhuganii deeman nagaan jiraatee dargaggeessi bal'aan akka inni fayyadamaa ta'u
gochuu keessatti dhimmoota gurguddoo kaasneerra. Kanaaf dargaggeessis gahee akka qabu, mootummaanis gahee akka qabu, gaheen isaa hoo maali waan jedhu irratti bal'inaan kaasneerra. Sagantaa keenya kanumaan kan xumurru ta'ee mariin keenya kan itti fufu ta'a. Ulfaadhaa.